Hojiin misooma kooriidorii baadiyyaa naannolee garaagaraa Itoophiyaatti hojiirra oolaa jiru adeemsa badhaadhinaa qonnaan bulaa keessatti gumaacha olaanaa qaba jedhame. Kooriidoriin baadiyyaa kutaa dhiqannaa ammayyaa mana beelladaa iddoowwan fuduraalee fi muduraalee baayoogaasii fi gaaguraa ammayyaa diriirsuu fi jireenya oomishtummaa qonnaan bulaa guddisuuf guuttate hojiirra oolaa jira jedhame. Kooriidoriin baadiyyaa haala jireenya qonnaan bulaa beelladaa wajjin wal keessa jiraatu jijjiiruun haala ammayyaatiin bakka jireenya mataa isaa fi kan beelladaa adda baasuun jireenya ammayyaa jalqabsiiseera. Hojiin misooma kooriidorii baadiyyaa qonnaan bulaan geejjiba barbaacha fagoo akka hin deemnee fi yeroo isaa sirriitti akka fayyadamus ni taasisa jedhameera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kan eebbisan lafa hektaara 79.4 irratti kan argamuu fi qaama misooma kooriidorii baadiyyaa kan ta'e qe'een moodeelii hamaasaa jijjiirama guddaa Itoophiyaa ta'uun ibsameera. Dr. Abiy akka jedhanitti misoomni kooriidorii baadiyyaa jireenya uummataa ammayyaatti jijjiiruuf qooda olaanaa qaban ibsan. Kunis badhaadhina hunda galeessa jiraattota kan mirkaneessuu fi fayyadamummaa ikoonoomii hawaasaa baadiyyaa gara sadarkaa olaanaatti kan ceesisu ta'uu dubbataniiru.